Is cow milk beneficial or harmful for pregnant women? Har'a kan ilaallu aannan loonii haadholii ulfaaf bu'aa moo miidhaa qaba? Yoo bu'aa qabaate kanneen akkamii qaba? Of eeggannoo maalii barbaachisa kan jedhu ilaalla. Daa'imni gadameessa keessatti erga uumame qaamni isaa ariitiin guddata. Qaamni isaa hunduu ariitiin dabala. Kanaaf aannan loonii hanga pirootinii hedduu waan qabuuf qaama daa'ima baay'ee guddataa jiru kana ni deeggara jechuudha. Qaamni namaa guddachuuf pirootinii barbaada. Kanaaf aannan loonii baay'ee barbaachisaadha. Akkasumas pirootiniin aminoo asiidii kan jedhamu seelii qaamaaf kan baay'ee barbaachisu oomishuuf ni gargaara waan ta'eef haadholiin ulfaa yoo aannan dhugan irraa fayyadamu. After a baby is created in the womb, all of its body parts grow rapidly. Therefore, cow milk is very good because it contains a lot of protein. In addition, protein helps to produce amino acids that are very necessary for body cells. Yeroo ulfaa guddinaa fi jabina lafee daa'imaaf akkasumas ilkaan booda biqiluuf qaama daa'imaa keessa hangi kaalsheemii hedduu barbaachisaadha. Kaalsheemiin egaa jabina lafeef ilkaan booda biqiluuf jabina qaama daa'imaaf barbaachisaadha. Haati ulfaa guyyaatti kaalsheemii miligiraama 1000 nyaachuu qabdi yookaan argachuu qabdi. Kanaaf ammoo soorata hanga mineraalaa kanaan hedduu badhaadhe kan of keessaa qabu kanneen akka aannan loonii fa'aa dhuguu qabdi jechuudha. Hangi jedhamu kunis aannan burcuqqoo 2 keessatti ni argama. Aannan burcuqqoo 2 kaalsheemii miligiraama 1000 ni qaba jechuudha. During pregnancy, the developing baby needs a significant amount of calcium for bone growth and strength, as well as for the eventual development of teeth of the baby. For this reason, a pregnant mother should consume 1000 mg of calcium daily. One of the primary sources of foods rich in the calcium is cow's milk, and this amount of calcium can be found in 2 cups of milk. Aannan loonii vitamin D jabina lafeef ittisuu dhibee adda addaaf akkasumas wantoota hedduuf kan fayyadu hedduu of keessaa qaba. Akka qorannooleen hedduu agarsiisanitti dubartoonni yeroo ulfaa aannan loonii yoo dhugan carraa sinsinnaa'uu nyaataa kan food allergy godhachuu daa'ima isaanii booda daran hir'isuu ni danda'a jedhu. Cow milk is very good because it contains a lot of vitamin D, which is beneficial for bone growth, preventing various diseases and other healthy benefits. Many studies show that when pregnant women drink cow milk, it can significantly reduce the chance of their child developing food allergies later. Dabalataanis aannan loonii kan haadha ulfaa fi daa'ima gadameessaa jiruuf barbaachisan kanneen akka foosferasii, pootaasiyeemii, ayoodiinii, vaayitaamin B12, riiboflaavidii fi kan biroo gahaa qaba. Additionally, cow milk contains a sufficient amount of phosphorus, potassium, iodine, B12, riboflavin, and other nutrients essential for the pregnant mother and the baby in the womb. Kanaafuu egaa dubartoonni ulfaa guyyaatti aannan loonii burcuqqoo 2 hanga 3 erga danfee qabbanaa'ee booda dhuguun baay'ee gaariidha. Therefore, it's very good for pregnant women to drink 2 to 3 cups of boiled and cooled cow milk daily. Akkasumas ganama dhuguun sababa pirootinii hedduu qabuuf jabaatanii ooluuf ni gargaara. Galgala dhuguun ammoo amala hirriba boqonnaa qabu akka rafan gochuu qaba. Drinking it in the morning is helpful for staying strong due to its high protein content, while drinking it in the evening should promote peaceful, restful sleep. Haa ta'u malee osoo hin danfisiin dhuguun dhibeewwan adda addaa kan akka baakteeriyaa haadhaaf daa'ima miidhuu fi ulfa baasuu fiduu danda'u kan listeeriyaa jedhamu akka qaban waan beekamuuf osoo danfisanii qabbaneessin dhuguun gaarii miti. However, drinking it without boiling can cause various diseases such as the bacterium called listeria, which can harm the mother and the baby and cause miscarriage. Guyyaatti egaa burcuqqoo 3 ol dhuguunis hir'ina dhiigaa fiduu fi daa'imni ulfaatina qaamaa guddaa qabaachuu akka dhalatu gochuu mala waan ta'eef guyyaatti burcuqqoo 1 hanga 2 qofa gorfama jechuudha. Furthermore, drinking more than 3 cups a day causes anemia and leads to a birth of a baby with high body weight. So only 1 to 2 cups of cow milk is recommended daily, just after boiling to eradicate those infectious bacteria. Galatoma turtii gaarii.